ربي يا رحماني والنوك بديني رحمتك يتيني الحمد لله ذي الجود والعلا يا قفتا وهندانا ما تأوتلا يا رب نكدني إيمانا كاملا عمري ندرسي نقدي هفلا بل شريرا يا ربي يا مولا أردي بسمي كيسا وما يراب جلا جبالا فاتئ أمو كرم أبدلا ودين وانقبو كنكن كجلا نوكنك أنت نعم المولى إلهي يا الله يا فارج الحزن قلوك بديني رحمتك يتيني بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتوت تي في إسلاما كجلو المنامة تكا قدان هند خيسانو بك جرتنيتي سلامتان جاللا سلامتان رحمة سلامتان ور جنة إسن حاجيسو إسن جنة قيا الرا سجنتا أداتين ولتي ديبينه سجنتان أداتون حال يروتي في إما حال يروتي الرا هاساوداف as keessummaa guddaa tokko wajjin istiidiyoo TV Islaamaatitti argamna. Keessummaan tiyya tan guyyaa har'aa sagantaa tanarratti naa wajjin argamtu sheekha keenya Sheekh Asad Shariifi. Sheekh Asad Shariif imaama Masjidur Rahmaan Atlaantaa Jiyoorjiyaa yeroo tahan akkuma dhihoo tana afeerraa kora torbaffaa Risaala Intarnaashinaal if godhamurratti afeeramee as dhufetti osoon deebiin dura haala yeroo irratti xiqqoo waliin haaso'ina jenneeti guyyaa har'aa kan istiidiyoo wajjin seenne jalqaba irratti gaa sagantaa tana daawwadhaa jennee isin afeeraa sheekha wajjin illee wal qunnamnee waan tana gaggeessuuf tattaaffii goonee as dhufne sheekha keenya bagagaa keessummummaa jirtan tanatti yeroo gabaabduu tanarraa nu qooddanii TV Islaamaatti irratti sagantaa tana irraa qooda fudhattan jazaakumullahu khayran. وإياك تلين ربي جزاك يا خفلو إن شاء الله في ريق قناة أنا خنوف ندق أبدي أنا من الرجرو هري بريد إن شاء الله تعالى ما شاء الله جزاكم الله الشيخ خينا كما بكمو يرو هدو حالهم أداداتي حال يرون جيرمون حال سياسان بيا جيرمتون يرو هدو تركني أدادا خان أمانتي رتي فول لفتو خان أمتا خان رتي تيفنو قدا قدتي ديمو يرو أداداتي تنخا dhimmoota akkanaa gaa yeroo hedduu amantiin islaamaa maal jetti amantiin islaamaa tun maalii adda namaa baasuu fi yeroo rakkoon silattuu amantii islaamaati irratti xiyyeeffattee as deebite amantii islaamaati irraa deebisuu fi haqiiqaan amantii islaamaa akka taate nama barsiisuu irratti hedduu barumsa kannaa turtanii guyyaa har'aa immoo dhimmuma haala yerootirraa wal mari'annaa hawaasa keenya keessatti yeroo wanni takka kaatu rakkoon hedduun islaamummaa irratti as deebitee ololli islaamummaa irratti oofamu ololli ummata Oromoo bal'aa kana gara amantii takkaatitti qofatti dhiibuutii fi wantoota akkanaatu mul'ata. Har'a immoo wanti irraa mari'annu takkaanuu wanti gorsa hawaasaaf irratti kenninu mata duree Oromummaan sabamoo amantiidha jehurratti hawaasaaf marii keessatti barnoota kennuu fi kan asitti afeeramtee nu wajjin argamtu meegaa sheekha jalqaba irratti gaafii jalqabaatiin yoo eegalle yeroo hedduu namoonni amantii islaamaa tana hin jaalanne namoonni amantii islaamaa tana irratti dhiibbaa godhuu fedhan namoonni amantii islaamaa tana irratti ololo oofan amantiin islaamaa tun amantii arabaati amantiin islaamaa tun biyya teenyatti humaa takka waan bakka hin qabne fakkeessaniiti namoonni dhiibbaa amantii teenya irratti oofan islaamummaan tun amantii addunyaa guutuuti moo amantii rabbiin ummata arabaa qofaaf kenne akkasuma islaamummaan tun nabi Muhammad booda dhufte moo islaamummaan amantii nabi Muhammad dura jirtu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خبجموتا هردفتوتا تي في إسلاما أجيلو إلمنما وصن سلامتا إسنين هنجنة جما غافي وبلس خيا أستاذ إبسان نغافتتي دبرون نتين تولي أكم جرتان فيادا
TV kanarra erga yeroo dheeraa wajjin turre duuba anis imalaa fi rakkina adda addaa ka asirraa namureef yeroo dheeraa wal hin garree tanaafuu qalbiin tiyyaa fi onneen tiyyaa fi yaadni kiyya hundi bakka jirutti wallaahi isinii wajjin jiraaturallee hin deemne akkam nagaa fayyaadha. Ergan isiniin jedhuuba obboleessa kiyyaa ibsaa gaafii bareedduu na gaafatte gaafin tanteetuun garuu hedduudha. Tokko islaamummaan tunii tan arabaa qofa moo ta addunyaa hundaati. Akkasumatti islaamummaan tun nabi Muhammad boodamoo nabi Muhammad duramoo yeruma nabi Muhammad san dhufte. Sadaffaa ammallee oromummaan tun yoo saba moo amantiidha. Duuba gaafii lama barbaachiftu hawaasni keenya hawaasni oromoo hawaasni biralleen akkasumatti gizee oromummaan amanti moo saba jenne hawaasni biralleen rabbii uume isaanilleen akkasumatti arabni saba moo amantii Britishis akkasumatti saba moo amantii hunda kanumarratti qiyaafamaa jechuudha. Tanaafuu wanni tun waa'ee addunyaa hunda laaltu jechuudha. Gaafii akka nuti oromoo taanee haa kaafnu malee mee dura ta islaamummaa oromummaan tuni saba moo amantii jennu tana haa laallu. Duuba akka oromummaan saba moo amantii taate kana gargar baasuun naf fakkaata ijoolleen xixiqqoolleen ta mumayyees taate tagartee ol guddattee namni amma aduun asiin seenti asiin baatii qiblaa deemi kaaba deemi kibba deemi namni hagana barate dubbiin tun irratti dhukattu natti hin fakkaattu. Maaliif oromoo jechuun yoo akka saba keenyatti fudhanne saba tokko kan biyya gartee Itiyoophiyaa yookaan oromummaa san keessa jiraatu saba tokko ka ammaaf amantii sadii kileem hordofu jechuudha. Islaama jira oromoo ta'ee kiristaana jira oromoo ta'ee waaqeffataatu jira agartee sabmaan oromoo ta'ee. Kanarraa amma maaltu nuu gala ahaa edaa oromoon saba amantii sadii hordofu. Muslimaa jira kiristaana jira akkasumatti waaqeffatallee jira jechuudha. Duuba kuni kanaa achi waan hin ji'ee himuu kaafe natti hin fakkaanne namni xiqqoomallee yaada fi yaadataan isaa wal dalagu ta'e kana adda baafate jechuudha. Oromummaan saba jechuudha. Amantiin ammoo waan sabni sun hordofu jaalatee fudhatee itti amanee islaama kiristaana haa ta'u wanni inni hordofu sun amma ani oromoodha. Oromoodhaami sabni kiyya oromoodha. Ani immoo muslima. Amantiin tiyya islaamummaadha ani musliman jedhama. Wanni hordofu sun islaamummaadha ani ka islaamummaa san jala deemu immoo musliman jedhama jechuu. Kunis akkasumatti sabni hundi waan akkanaa kana qabaa jechuu. Jazaakallah Sheekh wanti Oromoon sabaa miti amantiidha waan jettu deema yeroo tana keessatti nuti gaa hanga dhalannee as geenye nama amata 25 oliiti isin gaa ana durallee xiqqoo lafa bultanii jirtan zamana keessaniitu wanti akkana waan jirtu natti hin fakkaatu. Oromoon saba tokko saba guddaa miliyoona 70 hanga miliyoona 100 gayu kan gaanfa Afrikaa tana keessa faca'ee jiru ummata biyya Oromiyaa jaaniin tana qofarra osoon taane ummata Keeniyaa keessa jiraatu ummata Somaaliyaa keessa jiraatu ummata Jibuutii kana keessa jiraatu gaanfa Afrikaa East Afrikaa jaaniin kana ummata gara Ruwaandaa kana jiraatu ummata Yuugaandaa jiraatu saba bal'aa kana baganarraa bal'iftaan biyyuma keessatti galchee dhugaa amma akkasii. Oromoon tun gaa nuti akkaanan beekutti oromummaan saba islaamummaan amantiidha kiristaanummaan amantiidha waaqeffattummaan amantiidha ittiin beekan. Akki seenan jettus akki hayyoota irraa nu geesse akki durirraa katabamee jirus oromummaan saba oromoon saba nama tokkooti nama gartee oromoo ta'eef saba waan ateetu tana alillee numan dhaga'e miidiyaa irraan dhagaya achirraa oromoo jechuun tunumtunuu amantiidha jeesi amantiidha waan jedhamu jira jechuudha. Namni hoggaa waan akkasii dubbatu nama sanuu hoggaan haasawa san dhaga'u duuba haasawni sun kaduraatii fi kaboodaa achumarratti wal diige. Akkamitti wal diige? Oduma teenyee asii oromoo jechuun matumti ishiitu amantiidha je'ee haasawa deemu kana keessatti oromoon waaqeffataadha. Amantiin isaa gartee amantii waaqeffatummaati jedha dhugaa tun akkas taboodaa tun.
لكن ريفو ما أنتنا سندرا أورومون توني ما تمتي شيتو أمنتي دجئ هقا ديبي أمو أورومو واقفة على جو دبين ساعة مرتو والإتججو دوبا نمنو خيرو دبتو سنغرو سمون سانا جاك أبدي جتشون مالي ترتيب الرجرايا دجو اللي خيسنا مقالشا تنافو أقسمت وانجرو إفنين وتي وان نمت والفكا تاجرو خانا نما فيمني أكا نمني هندقمني نمني أورومون سبا ملي أمنتي رامتي أورومون سبا أمنتي متا أفيق أبو يجو أمنتي waaqeffatas muslimas kiristaanas taqabu kana jechu yaaga sheekha ummanni amma nam tokkos haa taatu gareenis haa taatu yeroo oromoon sabaa miti amantiidha ammallee oromoon waaqeffataadha jaan kuni saba oromoo guddaa amantii addaa duudhaa addaa akkasuma loqoda addaa aadaalee addaa qabu kana walitti fidanii oromoo guddoo miiliyoona 70 olii hanga 100 geessu jenne tana gara amantii tokkotti fiduuf yaalii godhamtuutu jira ummatoonni ilaalcha akkanaa qaban kun yeroo oromoon guutuun waaqeffataadha jaanii amantii islaamaa tana oromoon akka amantiin isii qulqulluun amantii islaamaa hin tahin islaamummaan tun akka amantii warra arabaa qofa taate malee islaamummaan tun oromummaa keessa akka waan takka hin qabne itti maxxansanii tanaafuu islaamummaan tun amantii araba qofaati moo gaafii jettu san irratti dura gaafii nati jette gaafii sirriiti tokkoffaa irra kunne ta oromummaan gartee sabaa mitechuu fashalsini akka jecha gaariin ta'in akka jecha gartee soballee ta'e odoo oromummaan amanti kajennu taate hayyootiin dabran ta wareegaman sabaa miti amantiif wareegamaa jiran jechuu suni miidhaa guddoodha soba dirree taa'u jechuu tawaa immoo amantiin tuni amantii arabaati haji'anii dubbatan kan amantiin tun ta arabaati moo ta muslimaati moo ta gartee amantii nama hundaati kajennu kana gaafii tana qur'aanni rabbii guddaa deebisee jira wamaa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaas amantiin islaamummaa amantii ilma namaa dhiisi amantii jinnii fi insillee cufatti rabbiin nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam erge amantiin ammallee islaamummaa amantii arabaatii miti biyya makkatti ka ishiin bu'ureeffamte malee rabbiin hoggaa waan takka gizee fuudhu tanabi ciisaa tanabi muusaa tanabi ibraahim tanabi luut seenaa yoo achi deebine laalle rabbiin amantii tana dura bakka irraa kaasu qaba bakka itti buusu qaba suufa ibraahim suufa muusaa hunda kitaaba injiiliif tooraa hunda keessatti أنبيان تكو بكت دلتو قبا بكر إرجمو قب نبي محمد عليه الصلاة والسلام مكة ستي مكة دلتيتي مكة واهن اتبوته مكة غرتي دورا بك إسلام من دابت تولى وننا ما جمعتي سمو قدمني لمدا استيب لمدا أكها بشاتا تسينا نما وسو مدينة رسول عليه الصلاة والسلام منتين إسلام ما هندكين مكة أرجمته وسو أسيم مدينة سينين أفتي بيا habashaatan keessatti simatamte jechuu namni ishii simatilleen eenyu akka taane akka ta'e yoo yeroo qabaanne ni himnaa jechuu jazakallahu khairan gaa sheekha gaafuma tanaa wajjii wal qabsiisee eega amantiin tuni amantii araba qofaan tahin amantiin tuni ammallee amantii ambiyoota hundaa akka taate abbaa keenya aadamirra eegaltee rabbiin subhaanahu wa ta'aala aadam abbaa keenyallee islaamummaan akka erge ambiyoonni isa booda dhufees akka nuux ibraahimii fi muusaa ciisaan hundi amantii islaamaa tanaan akka dhufan kan quraanni keenyallee nuu himu rabbii tokko gabbaraahi waan rabbii malee gabbaramaatirra fagaadhaa jee ambiyoonni dhufe hundi gara islaamummaan nama qaceelchan warreen gaa amantii islaamaa tanan jaalannee amantii tanaa fi saba oromummaa kana adda dhiibee uummatarra wal fakkeessee akka oromoon amantii duraa jaanii deebisan qaban san irratti deebisuu barbaadan amantiin islaamaa tuni akka waan isiin biyya teenyaaf keessummaa taatee yeroo dhihoo dura waan waggaa 50 waggaa 60 dura gaafa oromoon gabrummaa hamtuu tana keessa seentu amantii gabrummaa tana keessa hacuuccaan uummata oromooti irratti fe'amte godhaniiti himan amantiin tun gaa biyya teenya yoo zamanuma nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam as deebineetu khafudhannu taate amantiin teenya osoo ollaa rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam itti dhalate san hin gahine biyyi teenya biyya hijiraa lamaanii jettee kan beekamtu zamana amantiin islaamaa biyya teenya habashaa seente sanitti eenyutu amantii tana simate
amantiin tun immoo amantii waggaa 68 duraati moo amantii waggaa 1500 ol dura biyya teenya gara sahaabotaatiin seente? Jazakallah. Duuba xiyyiti yookaan eeboon jibbansaa amantii islaamaa tanarratti erga banamtee har'aa miti. Gaafa duuba amantiin oduu akkuma jette ambiyaan kun hundi islaamummaan ergaman kitaabni goniim. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam al ambiyaa awlaadul allaati, ambiyaan ilmaan masaanuti jedhe. Abuuhum waahid wa ummahaatum shattaa. Abbaan isaanii tokko haati isaanii adda. Abbaan isaanii tokko tun toohid. Hundi yoo Nuuh laalte, Yuhud laalte, Zakariyaa laalte ani ibudullah rabbii tokkicha gabbaraa rabbii akkana sifa isaati wajjiin rabbii kana kadhagawu ka argu janiiti itti nama yaamaa jiran. Duuba amantiin gaafa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammad amantii tan islaamummaan isa dura jirti. Karaa Ibraahim kajajallifame kana rabbiin qajeelchufis erga Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Karaa Nabiyullahi Ibraahim karaa islaamummaa kajajallifame san. Karaa san qajeelchuf rabbiin dura hoggaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam makkatti ergu ummanni isaa duuba akka malee hadhaa adda addaa ta isa habbuusisin hin qaban gaafa warraayisi kan hadhaa gaafa qabsoon akkaan cimtuudha san. Gaafni sun duuba bara arraan tana 2019 lakkaa'amu kuni 614 immoo 615 hanganu amma tokko qofan dogoggoriinsa qaba. 615 lakkoofsi arra kanan baanaa barka arra gartee addunyaan lakkaawwattu kun gaafa san keessatti 615 akka malee sahaabaa isaa cinqanii kaan ibiddaan gubanii kaan hidhaan fixanii irratti duulan rasuulli alayhi salaatu wassalaam biyyi habashaa gaggaarichi dhaqaa deemaa jee asitti as erge duuba. Duuba gaafa san hoggaa dhufu namni ummata islaamaa kana simatee mirga amantiiti fi mirga ilma namummaa kan makkatti dhaban san ummanni Qureeshii isaan dhoorgesan ka dhufanii argatan malikun caadil jee ka rasuulli alayhi salaatu wassalaam yaamee Najaashii ka biyya hunuu kaaba biyyattii kana keessa jiru kan inni sun kiristaana. Yeroo san keessatti amantii yeroo san calaqqiftutu achitti himamtu kiristaana seenallee hin teemtu. Inni kiristaanaa kun duraan assaayilama isaan gaafannaan assaayilama kenneefi qubatanii Qureeshiin jala ergite duuba basaasa nama lama jarri biyya fi balleessetteetillee balloosii duuba nu ergi jedhanii duuba itti erginaan akkatti hin deebisu yaametiin gaafadha jedhee amma tun taraa lammaffarratti rasuullee achirraa erginaanii Najaashii yaamee maal balleessitanii dhuftan makkarraa kaatanii arma jee Najaashiin kun gaafate itti himan akkaataa irra ga'e rabbi Muhammad namni jedhamu keessaa ergamee maal jaa rabbi tokkichoomsaa rabbiin tokko lamaa miti haadha abbaa keessan fira keessan agartee zinaan godhinaa faayisharraa fagaadhaa salaataa jeennu ajajaa jeen qissaan dheertuu gisee tana duuba Najaashin wallaahi wanni Muhammad dhufee fi wanni Ciisaan dhufeen waliin dhabne tokkuma hanga fiixa cammee kana godhe kanallee jeen lafa dhee duuba gaafa san keessatti namni amantii islaamummaa tana simate kiristaana boodaa amane malee kiristaana ture. Kiristaanummaa ta'uu isaa wajjin asamaa Najaashin kiristaana ta'uu wajjin Tawraati fi Injiil beeka jecha Jaafar ibn Abi Xaalib faan Quraana irratti qaraan kan uf duuba laalee booyee imimmaan ijaa harcaasee qaruutee Qureeshii lamaan erga nyaara hamaa agarsiisee narraa deemaa je'een booda Qureeshii ofirraa ergee akka feetanii jiraadhaa jee namni islaamummaa gaafa san simatee qubsiisee ummanni islaamaa duuba hattaa Jaafar ibn Abi Xaalib amata 10 achi taa'e amata biyya san keessa taa'e. Rabbiilleen duuba akkasumatti Quraanni kun bu'aa jira ummata kiristaanatee fi ummata muslimaa kana duuba kabajalleen iddoo kaa'e Quraan soddummallee waliin hudhee bar rabbiin keessa dabre dubartii isaanillee fuudhaa jee harka gartee kiristaanni dhugaa sun qalillee nyaatuu ni dandeessan jee rabbiinleen muslimaa fi kiristaanummaa iddoo soddummalleen iddoo kaa'ee harka isaanillee nyaadhaanu jee kabajaa saniin bara 615 irraa kaanee ilaa har'a hunoo bara 2019 kana wajjin jirra namni gaafa san islaamummaa simate akkasi tammoo amantiin tun ta arabaati moo tagartee jettee na gaafatte ummanni arabaa bar fideetuma warra kanaan ga'ee Najaashin mataan isaa fudhatee ummanni hedduun fudhatee achi turanii achi deebi'an eenyu san booda abbaa lafaa Oromoo tuttee hafi amantiin ta Oromoo taatee hafte amantiin islaamummaa ta arabaatis ta oromootis abbootiin sun akkasitti achirraa waliin dhaalati ilaa ar'aanu geesse jechuu duuba warri seenaa kanan beeyne guurii gurraa fudhatee yoo dhaggeeffate hedduu isaaniif galaa hedduu bareedaa. Saniifoo amantiin islaamaa biyya teenyatti keessummaa miti
amantiin islaamaa biyya teenya biyyoota gurguddoo islaamaa takkan akka Iraaq, Falastiin, Masrii, Suudaan, biyyoota Saawud Arabiyaa tanaahu Makka malee muduna isii dura hunda dura islaamummaan biyya teenya dhayte mootota keessaayis namni islaamummaa dura fudhate Asxamatu Najjaashii akka tahee akkasuma taariikha islaamaatitti ammoo namni sababaa inni islaamummaa fudhachuutiin رسول ربي صلى الله عليه وسلم قافا إني آخرمو جلقبا صلاة الغائب خرا إسلام ما خيستو اتته موتي بيتينيا أسحامة النجاشي دا جتو تنافوقا ورين أمنتي إسلاما خيسوما قده أورومو رتي ديبا قدو بربادو أمنتي إسلاما أكو أورومو في خيسوما انتهين أمنتي أمني أورومو قباتم أمنتي قدو خيسا أكا لو كاومتا كسيتي هابيخاني جنة برد برو بربانا شيخا أمامتي زمن ما نبي محمد سبب من أمتين إسلام بيتين بيا حبشة تناقصمت أوروميا في نانوا بيوت حبشة جيران كان خيس 18 سنة سبب إيبان أدى إرتي جفما ترتفي زمن سنة قريش رسول ربي صلى الله عليه وسلم إيبا أدى إرجولاني رسول صحابوت إيسا أوسو غر بيوتا الله سنجرو تنكاچلتين بيا حبشاتي تكاچلچه مالي في دول ولرانچن اسلام ما تنرت غدم اسلام ما تناتو مال نما دوركا مالي في اسلام ما تن سوداتن مالي في اسيرت دول بن مالي في اسيرت اولول بنانو اسلام ما تن دغادا اسلام ما تو واحد درانا ما دورغتي اكما جعفر بن ابي طالب فيدي اچرت نجاشتي دي نتغاف درا ابا اريتي بولجي وان خنا سيغرتي وان دو اسنو منيان نجي دوبا اسلاممان توني زنا رانا ما دورغتي سكران رانا ما دورغتي بدي اد رانا ما دورغتي خبجانا ما برسيفته صلاتو دنا ما برسيفته وان فوكتو غرتي نمان صلاتنا ايچو مخن غبرنا ايچو وان دوداتين غبرنا ايچو خنراي نما سركفته دوبا امانتين توني اودوت ايتي اد irratti deebitee jirtu amantiin islaamummaa bara 1100 keessatti bara 1400 keessatti ar'a yoo laalle innaa guddinsaa sammuun nagaya qabdu sammuun xiinxaltee waa xiinxaltu sammuun nagaya fudhatuudhaan yeroo gabaabaa keessatti nama biliyeena 2 deemtii miti qomalee biliyeena 2 geessa jechuudha amata sencharii tokko keessatti sencharii lammadaa odon seenin jechuudha duba amantiin islaamaa amantii bareeddu waan fokkattu irraa nama dhoorgitu gumnumma irraa nama dhoorgitu sagaggaalumma irraa sakraanu irraa waan fokkattu waan aadatti jibbamu hunda irraa nama dhoorgite kabajaa nama barsiiftee karaa siraatal mustaqiim irraa nama ooftu jechuu duba tanaafuu islaamummaan tun guddataa deemti abbaan fedhalleen gartee yoo irraa bu'e markabni kun ol deema malee gad hin deemu duba warri islaamummaa tanaa ololaan haa ta'u olola miidiyaatiin haa ta'u garee maqaa tokkoon ka'ee islaamummaa tana gartee balleessina kajoo akkuma Ibnul Qayyim moo eenyu kajee nama harka tokko malee tokko hin qabne ha tokkichi sunuu gartee naafaa ha tokkichi saniin samin jissa jee harkatti ol qabu yoo akkas harka naafaa harka tokko qaba tokkichi sunuu naaf samii jistuu fedha jechuudha mustahiil jechuu waan hin danda'amne islaamummaan arra addunyaa tanarratti yoo laallee walitti deebifne namni islaamummaa tana amatarraa haga ishiin guddataa deemtu ufumaafuu namni waa beeku yoo dubbisee irra ga'ee loojikiin odoo himannaan ta'in argaa ija isaatiin irra ga'ee qalbii isaatiin fudhatee dhugoomsee irra bareedana. Jazaakallaa Sheekh akka amma nuti ixeetti amantiin islaamaa amantii guddachaa jirtu amma biyya tanatti the fastest growing religion jedhanii sadarkaa tokkoffaa irratti amantii islaamaatu argama. Gaafif deebisaan ati naa kennite amantiin tun akka fadhinnaa lubbuu tarabbiin hin jaalanne tan amantiin takka hin deeggarre nama dhoorkitu waan taateef namoonni fadhinnaa lubbuu isaanii hordofuu barbaadan amantii tana akka jibban maaliif waan isiin fadhinnaa lubbuu dura dhaabbattuuf jecha fadhinnaa lubbuu tarabbiin hin jaalanne san dura waan dhaabbattuuf namni fakkeenyaaf dhugee sakraanee kukkufuu barbaadu amantiin islaamaa waan hin jaalanneef jecha dhugee sakraanuu tanamaaf na duraaf xuuxi jechuudhaan amantii islaamaatiitti duuluu namni fadhinnaa lubbuu isaa karaa zinaatiin gaheeffachuu barbaade amantiin islaamaa waan dura dhaabbattuuf jecha zinaatii yatanattiin hisaabaa baha tana waan beekuuf jecha amantiin islaamaa tan akka isan dhoorkineef namni akka heddummaatee immoo fadhinnaa lubbuu isaa tana dura akka hin dhaabbanneefi wanta amantii tana
jibbanii ololallee irratti oofanii jechuudha. Akkasuma egaa akka ihsaa'iyyaata takkaanuu qorannoon addunyaa mul'istutti amantiin islaamaa baroota 20 hanga 50 dhufan keessatti biyyootuma Awurooppaa kan duriif amantii gurguddoo addunyaa tanaa akka amantii kiristaanaatiin parsantiin isaanii 75 ol hanga 90 keessa jiraatan tanarra amantiin islaamaa tun ol kuttee parsantii 60 olitti akka biyyoota Awurooppaa keessatti taatulleetu ihsaa'iyyaanni himamagaa. Nuti namni hanga fedhe amantii teenya arrabsullee namoota san arrabsuu shari'aan teenya waan nu hayyamtu natti hin fakkaattu. Namoota amma amantii dalagaa godhatee amantii islaamaa tana arrabsuuf amantiin teenya namoota kana ifirraa deebisna jennee amantii islaamaatirraa dhoorkina jennee isaanoo arrabsuu ni dandeenya. Akkasuma amantii namaa arrabsuun bilisummaadha. Freedom of religion waan jansan keessa amantii namaa arrabsuutu jira moo maali waan jettuun isin gaafachuu barbaade? Bareedaadha. Kana hunda nuti namni rabbitti amane seerri isaa Qur'aana. Duuba amantiin teenya amantii namaa takkallee gartee arrabsu irraa nu dhoolgiti. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله. دوبا ورّي قرتين مو أمانتي نماتوكو خائه هقا الربسة دوبا إني سني أفماف قمتوكون أف الربسة جرجتشو واني قرتي تاكا إسلام ما واني أتبيخو قبدو حقو منامني قرتي إيبار رخاو أول إيبتا جرتي إسلام ما يونامني هركا كتر رخاية أكا فولكانو تفجعو ديمتي يون إيسال لفر سارتي ورّي خنا را آرق أبو آران هادو مالي فمد أقادا ميدير راوني دقينيو isin islaamummaa isin jettan tun jecha kanatu kun dhageenye islaamummaa isin jet la xiqqeessee waan hanga atamii takka waan islaamummaa tana inni inumaa waan gartee waan hin jirre takka godheeti kanaa hoggalaalte namuma dubbatu isin islaamummaa jettan tun ufiifuu wal mormaniiti warri islaamaa deebisaa isaan hin kennan hin dhageenye imaamata marateeti kun islaamummaa tiyyaa jeeje imaamata ofirraa fuudhe tokko mataa nafu kuni oromummaa kiyyaa jeeje akkas jechuun ani islaamaa miti qalooytaanarra jirtu tana takkaan imaamaanarra jirtu tana qofaatu islaamaa qaamni kiyya kaafe kun akka jirtutti oromummaadha mee bakka tanarratti waa deebisuu qaba si namni kun hoggaa akkana jiru kana uf sobuu fedha moo nama sobuu fedha خيجيبا ونسون إساتو ومملئ نمني أكسي ينجرو أكملت نمني أكسي نمني إسلام ما قرأ ديسي خان قرأينو إسلام ما أكل في فون إسا خيسا جرتو أكرب وها إسا خيسا فطرة الله التي فطر الناس عليها يجود بها قرآن إسلام ما تندور ربين بر إسلام ما فطرة الله التي إسلام ما ربين إرتنا ما أومي قرآن بر درا إسلام ما نم مخنا أو بر إسلام ما سنرت أومي بر درا دوبا وان أكنا خنا أومني نمان سبو مي أنيو تكنا جي وان تك أفي أومتي أكنا جانجاه بروان كسي جامل لين هنجرو يوجي اللي نما أك إساخ واتك إسلام مرام بين خنو ما إساخ جبنا إسلام ما داف أبو خناتو جامل نمني أكسي أك هنجر نانك خدا دوبا تنافو إسلام من أكما تريفو جتة gaafa ishii waan fokkattuu nama dhoorgite bar waan fokkitoo sanas nama dhoorginaan namaaf jijjiirte gaafa zinaa haraam si goote sirratti goote fuudha halaal si goote gaafa farshoo dhuydeen sakraanin si hin jette aanan juuza waan adda addaa halaal waan halaal irra si gootetu irra waan faqaama keetii faayidaa qabu jechuudha ammoo namni waan fedhetti amanuu qabaa san nuti dirqama jechuun dandeenyu maaliif amantii islaamummaa tanaa akkatti arrabsuu fedha waa'ee khijibaa faan uumee waan namni jiin kun islaamummaa tiyyaa imaamanni hogganu firraa fuudhe immoo mataan oromoodhaa qaamni kiyya kun oromoodhaa mee eenyu takkana jeebee taa khijibni gaarii miti mee hayyuun oromoodhaa kadabran hayyoonni nama akka isaatii miti hayyoonni kadabran nama akkana jeesanii miti akka sheekh Muhammad Rashaad Abdullee sheekh Bakrii Sabaloo hayyoonni isa dura dabran kawaa'ee oromummaa tana bu'uranii qubee nuti arra khatamnuu kana lafaanuu kaanii oromummaa kana nu barsiisan kun akka inni jaan kana hin jenne oromummaan saba hin jenne amantii namaa takkallee hin arrabsin hin xiqqeessin waan xiqqoo inumaa waan akka maayikiraaskooppii laalan maayikiraaskooppii yoo laalan malee hin argamne islaamummaa bara akkas godhe irra deddeebi'ee gartee duubaan bakka tanatti dhaamsa tokkoon qaba namni kun akkana jiru kun akka inni waaqeffatan ta'es beeyne jirra maqaa waaqeffataatiin ergaa isa duuba jira
nama ammallee bulchiinsa Dr. Abiyyi kana hin feene ta'uutu irraa calaqqisa. Bulchiinsa Dr. Abiyyi ka'arra gartee mirga amantii hundaa kenneefi walitti gartee namni wal jaalatee amantiin garaagarummaa hin qabnu jedhee wajjin ka'ee dhaabbataa jiru kana ergaa nama gartee bulchiinsa Dr. Abiyyi siistama kana balleessuuf summii siistama kanaa ta'ee warra deemu ergaa akkasiitti duuba jira. Har tokkoon geessu reetu rooba injireetti ni beeyta. Rooba injireetti jechuun gizee roobni argame sa'aa jaha bararti. Sa'aa jaha booda immoo goofla cira teetii gabbuuti. Maal jabeeta arabni maymaaka keessatti kitaabni idhaa araada Allaahu halaaka namlatin ambata aliyaa aljanaaheeni je. Yeroo mixii nagayaan deemtu takka hoggaa ishii balleessuu fedhe goofla lamatti magarsa ol barartii allaattin shimbirroon qacam. Namni islaamummaa tuttuquu fedhe mixii gartee gofla godhattee ol deemtu taqilleensa irratti gartee dhawamtu ta'a. Duuba namni kuni amantii takkallee akka inni hin qabne waaqeffataan dur jira. Takkaa amantii namaan tuyne takkaa islaamummaa isattiin islaamuuf hin jan sun hin jenne. Kiristaanni akka reefume warra kabajaa wajjaa jirru. Islaamoo taate amantii teenya amantii biraa tuquun dhoorga beeyte. Duuba wanni uf duuba deebinee hogga laallu guruppiin akkanaatun hedduu guruppiin maqaa amantiitiin deemtu warri fitnaa daaroo labu dhale sunis guruppii takka ta maqaa waaqeffataatiin deemtu ta waaqeffataan ammoo nurraayii miti jedhanii bayanii saaxil baasan namtichi gaafa duraa OMN irratti balaa maqaa Khadiijatii fi maqaa Muhammaditti xureessee hin baafatinaa je'es guruppuma takka sunis namni duuba hin jiru ergaa biraa qaba malee ardhallee akkasumatti ergaa biraatiin kagartee miidiyaarraa oofu kun nama hawaasa kana amantii walitti buusuu fedhuu nama jirjiirama ammaa gaarii bareedaa qixxeen bareedan amantii keessattis waa hunda keessatti deemaa jirtu kana faallessuu deemuu ta'uu beekee ummanninis akka ummatatti kiristaanninis akka kiristaanaa muslimnis akka muslimaa waaqeffataanis akka waaqeffatatti meediyaanis akka meediyaatti waan kana ofirraa ugguruu qaban. Yoo ammoo itti deddeebi'ee namni kun waan akkanaa kana oofee sababaa kanaatiin hawaasni walitti bu'u taate abbuma miciree tana dhaleetu itti gaafatama qofa jechuudha namaa dabarsina. Jazaakallaa gaa Sheekh akkuma amma ibsaa jirtanitti waaqeffattummaan biyya teenya keessatti waan haaraa miti. Ummata waaqeffataatis ummata amantii kiristaanaa qabus ummata amantiilee biraa qabu hundaa'uu ollummaan waliin jiraachaa turre biyya teenya keessaafuu amma biyyi teenya Oromiyaa wanti isin ittiin beekamtu amantiin wal kabajuu bira dabartee yeroo ganda keenyatti amma yeroo namni fuudhu yoo ollaan kaafiraa takkaan kiristaanaa namni kiristaanaa qubatu si bira jiraate sharaan qobatti hidhamee fi foon bitamee qobatti qalatanii waliin jireenya irraa jechuun wajjin jireenya keessatti ummanni keenya duudhaa bareedduu aadaa bareedduu tana akkasitti osoo amantiin takka amantiin dhiibin amantii walii kabajaa osoo amantiin arrabsin osoo amantii irratti ololan oofne osoo ollummaa irraa waliin buqqisne osoo achitti ollummaa irratti waliin ajjeesne haqa islaamummaan ollaaf kannaa jetteen san eeggachaa isaanis warri dhugaan amantii san qabu amantii san waan jaalataniif amantii san waan qabataniif jecha dhugaa amantii isaanii sanirra dhaabbatanii osoo islaamummaatti hin duulle akkasiin jiraachaa turan dhuguma ummanni dhiyoo tana maqaa waaqeffataa jalatti dhokachuudhaan yeroo takka gara maqaa jijjiirrachuutiin nutti dhufu akka ummanni keenya wal wallaalu akka ilmoon abbaa wallaaltu akka ilmoon haadha wallaaltu maqaa qabsootii faajaanii maqaa abbaa kana ifirraa jijjiiree namni kun qagizee inni du'e maqaa isaa barbaadduun beekamne warri inni bira du'e san maqaa biraatiin beeku ati ilma kee kana maqaa biraatiin deemtu namoota meeqa dhabame maqaan isaan irraanfatame jechuudha. Dhuguma ummanni akkanatti yeroo takka takka miidiyaalee adda addaatitti fayyadamee Muhammadii fi Khadiijaan Ahmad Jamaalii fi Maarreen kun maqaa Oromooti miti Oromoon maqaa akkanaatiin hin yaamamtu maqaa akkanaa jijjiirradha haguu takka takka amantiin Islaamaa tun amantii Arabaati malee amantii Oromooti miti Oromummaa keessaa Islaamummaan Oromummaa keessaa waan takka hin qabdu warreen jaan kun tana qofatti illee hin dhaabbanne. Hatta amantii teenya bira achi dabaranii amantiin kiristaanaa siigalte moo siingalle amantiin kiristaanaa biyya amantii Yahudaati
waan Israa'eel irraa dhuftee masjiidni Saawudi Arabiyaatti guutuutti haa galuu mudawwaraa fi imaamaa warri uffatan kunis wal guuratee Saawudi Arabiyaatti haa galuu qeensonni biyya teenya keessa amantii kiristaanaa barsiisan sanis uffata isaan uffatan kan amantii isaanii calaqqisu san areeda dhedheeraa amantii kiristaanaa keessaas jiru islaamummaa keessaas jiru kanallee ofirraa ciranii yoo ta'uu baatte immoo guurratanii biyya irraa dhufan isaanis Israa'elitti haa galuu jedhan uummanni kun itti fuufiinsa biyya takkaatiif hangamte akka sodaa qaban. Wanni ati jette kuni tuuta takka tuuta mataa gurguddaa takka mataa gurguddatanii surriin keessaa immoo miilimeetira 3 waan geessuuf fakkaatu sammuun xiqqaa turraa guddina mataa kana ilaaleen namni se'aa waa takka hubannaa dhabuu keessatti akkasi. Mee akka fakkeenyatti waan fudhadhee reefuun tana ibsineetirra kun maal jedhama miidiyaa kanarraa jaarsi suni namni sun miidiyaa sanirraa wanni dhagahamu tara tokko kiristaana bataskaana tara tokko gartee masjida jedhanii warri gowwaan amantii gartee waaqeffataa irraanfatee kara kaanin kara beeta kiristaanaa kara kaanin kara masjidaa jedhanii haga waaqeffataa kana awwaala dhoorganitti jedhe yoomi as waaqeffataan awwaala dhabee waaqeffataan biyya keessa dur irraa isni jira duuba namni kuni ergaa maqaa gartee biraatiin jirjiirama kan akkuma reefu je tokkoffaa gufachiisuuf deemu itti milkaa'u malee lammadan mallee ummata gartee maqaa amantiitiin walitti buusudhaa deemu mee fakkeenyaaf yoonii fi muslimni makka haa galanii ummanni gartee kiristaanatis Yerusaalem haa galanii hogga jedhan mee yoo isa gaafatan gaafii tana duuba biyya tana itti dhalanne akkamitti irraa godaanna biyyi sun nu fudhataa jedhanii odoo gaafii muslimaa fi kiristaanni dhiyeesse fi maal deebisaaf namni kuni waan dubbiin sammuun tawayin baratan tana qofaa miti sammuu waa qabattee maatmaatiks dalaguu fi kun easy waan dalayde san aqlii qabaattee aqlii teetiin beekumsa san dalaysiisu namni kun haasawaa miti akkanatti fakkaattutti sammuu isaa tana addabaneeti haga ishiin geessu nama qaraasisaa jira osoo nama duraa walitti qabateen ja'an gabaabdu tokkoffaa lammaffaa immoo abbaan fedhellee yoo hanga fedhe islaamummaa tana jibbe irratti xiyyeeffate islaamummaan irraa maali wanni beekamtuun takka addunyaa gubbatti islaamummaan akka waan addunyaa kanarratti akka malee beekamee takka taate qaata jirti ofirraa dhaabbadhuun ja'an tokkoffaa isa daran ammoo hawaasni waaqeffataatis nama akkanaa kana uf keessaa akka ugguru nama waliin nama buusuuf deemu namni kun akka inni jiru kanatti osoo warra namni ka'ee dhiiga buusudhaa deema. TV kanarrattuu takkaan dhiyaannee jaa akkamitti isa dhiyeessan silaa hanga har'aatuu kanaaf isa dhiyeessuu didanii arra na dhiyeessitanii jaa. Duuba meediyaalleen nuti akka meediyaa Oromootti hunda kabaja qabnaaf ammoo waan kabajaa nurraa booressu nama nan haasawa je'ee goda maragu nama gartee akkuma beekutti kophee kaatu nama kopheen tun haasawa dhiisi kopheenu akkatti kaatan qabdi antana hayyummaan ji'uun tana gowwummaan ja'an malee meediyaalleen nama akkanaa kanaa dura oduu achirran finni nama hawaasni walitti bu'e jechuun miidiyaan hawaasa nagaya hariiroo ummataatiin jiraata miidiyumta keenya kun yoo hawaasni walitti bu'ee nagayni dhabame wanni saniin jirtu sabni walitti bu'uun sabni kabajaa wajjin jiru nagaya biyyaa booressaa miseensa guddinaa kana miseensa gartee misooma guddinaa kana booressaa jijjiirama ammaa kanallee durallee dhaabbataa tanaafuu waan kan akkasitti eeguu qabnaa nama akkanaa kana mizaana isaa kennuu dhabuu waa takkarallee madaala tokkollee isa kaa'uu dhabuu. Jazaakallaa sheekha hedduu galatoome amma ololli yeroo irraa gara yerootitti islaamummaa irratti as xiyyeeffatee deemu kun akka inni natti fakkaatu keessaafuu kan yeroo jijjiiramaa kana godhamu akkuma miidiyaa irraa gara garaatitti argaa jirrutti ummanni tokko tokko warreen dhiphummaa qaban warreen waaqeffattummaa bakka hin buune warreen ummata kiristaanaa bakka hin buune wanti isaan waca akkanaa kana heddummeessanii ganamaa galgala islaamummaa arrabsuu islaamummaa irratti olola banuu dalagaa godhatan kuni jijjiiramni amma dhufe kuni akka waan isaanii hin tahini natti fakkaata akkasuma immoo mootummaan jijjiiramaa tan amantii islaamaa baroota hedduuf atseewwan dabree fi mootummoota habashaa gabroonfattoota amantii islaamaa arguun barbaanne warra amantii takka afaan tokko saba tokko baandiraa tokko biyya takka jedhu san ilaalcha akkasiisan waan calaqqisan natti fakkaatan yeroo akkanaa kana keessatti
yeroon tun immoo yeroo biyyi teenya san amantii takkaan itti yaamamtuu miti, yeroon biyyi teenya san saba tokkoon itti yaamamtuu miti, yeroon biyyi teenya san baandiraa takka jalatti ittiin bultuu miti, yeroon biyyi teenya san afaan tokko saba tokko ittiin taatuu miti. Biyyoota sabaa sablammii 84 ol qabdu, biyyoota afaan adda addaa kan 360 olii achii olillee kuutee namuu ganda gandatti yoo addaan afaan ganda biraa qabaate afaanuu heddummaatee kumatti gahuu kana osoo qabnuuti namoonni akkanaa kun jijjiirama akkanaati irratti xiyyeeffannaa godhatanii islaamummaa irratti duulan. Uummanni islaama biyya san keessatti qaqqabamaa turuun akka lammii lammaffaatitti ilaalamee biyya teenya keessatti miidhamuun san ummata isaan gammachiistu. Ummanni islaamaa immoo mootummaa amma dhufte tanaan jijjiiramni isaaniif dhufee tokkummaan ummata muslimaa hirriiba isaan dhorkitu. Ummanni islaamaa kabajaa amantiin biraa biyya san keessatti qabutu arkachuun isaan hirriiba dhorkitu. Ummata amantiin islaamaa mirga arkachuun baankiin islaamaa banamuun namni islaama bakka bu'u mootii biyya san bulchu wajjin dhaabbachuun mootiin biyya san bulchu amantiin islaamaa amantii nagayaati jechuun islaamni lammii lammaffaatii miti jechuun islaamni parsantiilee yoo fudhanne amantii biraatii ol yoo ta'e malee amantii biraatii gadi miti jechuun ummata ciise isaan dhorke. Ummanni kun dhugatti waaqeffataasii miti, dhugatti amantii kiristaanummaa sanis waan qabannatti hin fakkaattu. Maaliif jennaan amantiin hundi kabajaa qabdi, amantiin hundi duudhaa mataasii qabdi. Kiristaanummaan amantii islaamaatii irratti olola oofu hin jiru. Akkasuma waaqeffataa duris ganamaa galgala amantii islaamaa tana dalagaa godhatee olola irratti oofuun arkine. Ummanni yeroo irraa gara yerootitti jijjiirama kana duraas dhaabbatee biyyi teenya akka biyya yeroo takkallee hokkarri irraan dhaabbanne jeequmsi irraan dhaabbanne godhuu barbaadu kun ummata amantiin qabne, ummata rabbittuun aman, ummata amantii walitti buusee biyya teenya san nagaya dhoorkuu fadhu ta'uusitu nan mul'ata sheekhaan akka kiyyatti. Dhugaadhaa maal seetaa hoggaa takka takka gizee waa garii qaqqabanii ilaalanii hedduu nama ajaa'iba. Akkamitti jahinummaa akkam qabaa namni tokko ka'ee bar namni tokko yoo muslimas ta'ee faallaa gartee islaamummaa yoo deeme islaama bakka hin bu'u. Muslimas ta'ee kiristaanas ta'ee waaqeffatas abbaa fedhee haa ta'u. Laakiin nama tokko nama kabajaa dhaba islaamummaa guddoo aduurra guddoodhaa tan islaamummaan aduurra guddoo aduu baate tan aduu tanarra islaamummaatu guddoo aduu harkaan dhaamsa jiru nama aduu harkaan dhaamsa jiru ka islaamummaa tan ammoo waan islaama je'anii isin jettanii yaamtan jiru kana duuba akkana jee achirratti haasawuun kuni odoo seerri dhugaa jiraate namni kuni kamana murtii dhiyaatu garuu osoo seerri dhugaa sun jiraate maalifi namni kun nama walitti buusuu deema yeroo akka inni jiru sanitti osoo nuti arra asirraa akka inni gartee dubbatu sanitti akkasin dubbannu malee nuti kaanee dubbanne warri gartee nuti bakka buunu warri nu gartee nu dhagahu gama keenya kana gora hawaasa jeeqam nuti duuba san hunda godhuu hin qabnu hadhaa jibbansa gubatiinsa hinaafi inni jaarsi akkasii sun namni akkasii sun achirraa haasa'u san nuti wanni godhuu qabnu jibbansa san haasawaan ciruu duwwa isaaf illee toltuu yaaduudhaaf ufumarraa gattaa'ii islaamummaa homaan gootu lubbuma teetirraa gattaa'ii islaamummaa homaan gootu gizee akkatti jibbitee islaamummaa tan harka facaaftee islaamummaan tun akkana islaamummaan tun warra gartee mataa isaanii imaamanni islaamaa hagartee qaamni isaanii oromoodhaa jechan fakkaanne kana isaanuu jedhanii kadeebitan jiru kun duuba akka inni jiru sanitti deebisaa silaa isa fakkaattu yoo kennine nama biraattu itti deebisaan tun saba biraattu itti saba keenya oromoon nuti duuba isumaan akka jennaan nama tokkollee bakka hin buutu amantii takkallee bakka hin buutu doktora yoo taates hayyuu yoo taates hayyumaa fi doktorummaan tantee waa takka ummataan gootu bakka tanatti ufumarraa gattaa'ii yoo ati gartee nu kabajje nutilleen si kabajnaa duuba silaa akka ati jette san yoo jenne nuti nama gartee daangaa dabre taana akkasiin hin jennu ammallee wanni nuti si gaafannu taa islaamummarraa gadii dhaamsa kanaa kana erginaaf jechuu. Jazaakallaa sheekh egaa sagantaan teenyalleen gara xumuraa deemaa jirti. Gaafii takka moo lamaatu naa hafe waaniin isin gaafadhee irratti mareennee sagantaa teenya tana goolabuu barbaannurraa amantiin islaamaa amantii duullee yeroo gabaabduu
irratti banamee miti gaafa amantiin tun ol burqiturraa amantii san godatti deebisuuf tattaaffiin guddoon godhamtee dadhabamtee namoonnummaan amantii sanitti duulaa ture hedduun amantii san qabachuun amantii sanuu babal'isanii hanga amantiin tun addunyaa wal geessee namoota biiliyoona lamatti dhiyaatan horattu geessisiiste. Mee amantiitti duuluun tun amman eegalamne booddeen warra amantii islaamaa tanarratti olola oofaa ture, booddeen warra amantii tanarratti duulaa ture maal akka fakkaattu seenaa keessaa wanti isin beeytan wanti isin yeroo gabaabdutti illee mootummaa biyya teenyaatti waa taatu irratti arkitan maal faadha? Warri amantii islaamaati irratti olola oofaa ture booddeen isaanii maal? Durirraa yoo achi deebinee warra amantii islaamaa kanarratti duulaa ture gariin rabbiin khaatimaa tolchee rahmanni rabbii bal'aadha kadhaa qabee jira. Gariin immoo gartee ilma adeera nabiyyii ta'us dallansuun rabbii nama amantii isaa tana aggate waan hin laallanne jecha akka Abaa Jahal akka Abii Lahab adeera rasuulaa fa'a Utbaa Waliid akkanaa kun hundi cufti isaanii warra gartee gaafa duula Badritti osoo amantii tanaan mormanuu malaayikan samii buutee gaafa lolteensa warra dhumerraayi. Warri gariin akkasumatti warri rabbiin rahmata godheef warri toobaa gartee irratti deebi'es ni jira. Yoo achirraa as deebine duuba ilaa hanga arra guyyaa keenya ar'aa kana ga'utti nama amantii islaamummaa dura dhaabbate hattaa nama inni nabi Muhammad arrabsuudhaan sareen isaa itti utaaltee hokkee qabdee isa ajjeeftee jira waan shakkii takka illee hin qabne dura kitaaba gartee ad-durarul kaamina jedhan kitaaba Ibn Hajar keessa jira. Nama garii kammoo ilmi isaa isa ajjeesee jira mootirraa, nama garii gammoo obboleessi isaa isa ajjeesee jira sababa amantiidha. Gariin ammoo inni amantii islaamatti gaafa qabee akka mallasaa maal bira deeminaa miti rabbiin mataa isa qabee yeroo gabaabduu keessatti gaafa inni islaamummaa tuqee amantii nuti isiniifinne hordofaa jechuun harka gama teebila jalaatiin nama nurratti bobbaasee karaa san qabsiisee duuba isaan geegessee jira. Ar'allee namni amantii islaamaa ta'e tuttuqu. Amantii islaamummaa tana rabbiin nama tokko irra hin kaanne doolaa takka inni muslima ta'uuf yoo inni zulmii dalage. Rabbiin amallee amantii takka irra hin kaanne amantii ishiidha yoo ishiin haqa dalayde rabbiin umrii dheeressa. Fakkeenya kanaa yoo achi deemine hadiisa Bukhaarii Hiraqlaa fi mootii gartee lamaar Faarisii fi ni fudhan. Haxalayaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam gaafa itti dhaayite addabanee ciccire mazzaqallaahu mulkahu jennaan ilma isaatu isa ajjeese. Ha ittillee amanuu baatummoo xalayaa isaa qara'ee mootii addunyaa lama gurguddaa waraqaa isaa jabeessee sanduuqa keessa kabajaan kaa'e rabbiin mootummaa isaa yeroo dheeresseef qabee jechuu. Ar'allee akkasuma namni haqa yoo dalagee rabbiin gartee amantii isaa irra hin kaayanne yoo inni immoo gartee abbaa fedhes ta'u jallina dalagee wanni sun gartee wakadhaalika akhdhu rabbika idhaa akhadha alquraa haruma jiraa nama kararraa jallate rabbiin numa ta'aa fi bakka takka sin ga'uu jibbansaatu dachii tana keessa isaa kaayamaa booddee isaatu fokkataa booddee isaatu honga jechuu. Jazakallahu khairan barakallahu fiik sheekh. Akkuma amma jechaa jirru kana namoota murnaan takkaanuu nam tokkee tahee individually amantii islaamaa irratti duuluta dhiisiti rabbi subhaanahu wa ta'ala warroota gurguddaa addunyaa tana rubuu isii bulchaa tureefaa warroota aangoo gurguddoo qabaachaa turan sanbira kutee nama ana rabbukumul a'la je'eef yaamu fir'aawna hunda rabbi subhaanahu wa ta'ala halaake amantii islaamaa zamana nabi Muusaa san dachii irraa dhabamsiisuu barbaadu hunda san boodatti illee hin hafne zamana nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam faa Abu Jahal faa Abu Lahab faa rabbi subhaanahu wa ta'ala ijoollee xixiqqoon halaake guddina isaan saba isaanii keessatti qaban rabbiin osoo humaa takkatti ilaalin jechuu sabni isaanii guddoo ta'uu ashiiraan isaanii guddoo ta'uu isaan san beekumsa qabaachuun osoo humaa takkatti ilaalin rabbiin subhaanahu wa ta'ala halaaki isaan godhe sanbira kutee akkuma ati xuuxe wanti guddoon mootummaa biyya teenyaa mootummaa wayyaanee tan amata 27 ummata keenya bittee cunqursaa addaa jalatti hin turte irratti kuffise sababa isaan amantii keessa harka naqatanii islaamummaa tana gaqqabuuf islaama waliin dhahuuf tokkummaa islaamaa balleessuuf amantii ahbaash jedhamtu warroota garagaraa warreen islaamummaa faalleessan warreen ilaalcha yahudaa qaban islaamummaa fakkaatanii amantii yahudaa biyya teenya keessatti babal'isuu dhufe bira dhaabbateef jecha rabbi subhaanahu wa ta'ala halaakee
du'aa'iin ulamaa teenyaatii fi du'aa'iin nuti hundi kadhannu rabbiin akkuma jenne sanitti qabi jennaan mataa qabee dachii jalatti isaan dabarse namni matatti miti waraanni fir'aawnatu ni garraqamee jechuudha sababa islaamummaa irratti duuluutiin eegaa akkas taate gaa sheekha namni amantiin tuni akka aduu guddoo tana amantii tana harka tokkicha kanaan harka lamaan kana miti osoo qaama isaa adda dhifeellee aduu tana dura dhabe aduun tun waan isiin hin dhaabbanneef jecha warroota namoota akkanaa kana yaadaan haa taatu maallaqaan deeggaranii akka isaan jeynoomanii amantii islaamaa irratti hisaabaa bahan godhu kanaaf akka nama islaamaatiitti isin maal dhaamtaniif warreen qabeenyaan deeggaru warreen yaadaan deeggaru warreen ilaalcha fokkotaa akkanaa kanaan biyya teenya tan nagee arkachuu jirtu nagee jidduutti balleessuu deemu warreen amantiin ummata walitti buusee mootummaa jijjiiramaa tanallee jeequu deemuuf akka nama islaamaatiitti akka imaama hawaasa kanaatiitti ummatoota akkasiisanii maal jettanii duuba biyya teenya dhaynee jirra amatarraa nama biyya dhaqaa ture'anii gaafa maayyii mootummaan kufuu deemu sanillee dhaqe yeroo akka malee namni muddamu sanillee dhaqe ammallee erga jijjiiramaa kanallee dhaqeetiin jira jechuudha yaa nama horii keetiin jibbanna islaamummaa qabduuf naman taane hundarratti bakkan taane hundarratti horii kan kee baaftu fasatakuunu alayka hasratan nadaamaa sirratti ta'uuf jirti sanumaan cabuu teessaatis yeroo xiqqoo booda duniyaa tan haga tokkollee irra hin jiraattu namni islaamummaa irratti akka malee duule ka'ana rabbukumul alaa jee numruud fir'aawn tokkoon isaanii irraan tana seenaa ta'anii tafan seena jechuun waan dabre atilleen seenaa sanitti idaamuuf teessa ta namni irraa baratu zalaalam ta namni zalaalam irraa baratu maqaan kan kee duuba warra sanitti dabalameessi barreeffamuuf ta'a yoo waan kana harka irraa fudhatuu baatte duuba maqaan keetillee ni dubbatama duuba nama akkanaa kana gartee nama tokko jirjiirama ar'aan tana biyya teenya odon ta'in addunyaan irraa gammadaa jirtu jirjiirama addunyaa maaliif bira deddeemna eenyu sodaaf bira deddeemna jirjiirama biyya teenya keessa qubate ka amantii hunda bakka feena dhayneet bakka dur sodaan hunda dhaynee daawaa godhaa turre sodaa takkaan malee gufannoo takkaan malee olola adda addaa oofuudhaan ammallee saba waliin walitti buusuudhaan jirjiirama kana gufachiisuuf ergaa duuba jirtu ergaa si duuba jirtu si duuba mul'ataa jirti warri si duuba tattaa'u akkuma reefu jee kamataan gurguddaa kas surriin xixiqqoo warra amantii islaamummaa tana arrabsu warri kanaa kun hedduudhatu si duuba jira warra kanaan gartee mee ufumarraa gatta'aadhaa jennaan sillee si walittillee idaanee islaamummaa waa takka illee godhuu hin dandeessan islaamummaan ji'a islaamummaan aduu islaamummaan urjiidha duuba kanuman dhaabaaf karaa nagayaatiin ammoo bitti teenya alhamdulillah irra islaamummaan akka ajaa'iba lalisaa da'awaa duraan deemanii godhuu dadhaban fandaraayiziingii godhatuu dadhaban majlisa gartee masjida jaaratuu dadhaban haga gartee ulamaa'in hidhatti dhumtee kaan fixanii akka malee godhan har'aan tana aduun baatee fi ummanni sun hidhaa gabbayee jirjiirama kanatti namni fayyadamee bitti teenya gama misoomaa deemuun hoggaa nama aarsitee maqaa gartee waaqeffataatiin ka waaqeffataa sanuun ta'in waaqeffataa miti waaqeffataan nama misooma dura dhaabbatuu miti bayanii gaafa duraa odoo ta'illeedha ibsaa turan nurraayii miti namni amantii islaamaa arrabsu hunoo damiina maal jedhaniin abbaa gadaa shaamil ka jedhamu kabaddeessa namuuni beeka dura dhaabbateeti akka gartee wanni amma oofamu kunii fi wanni siistamni gartee waaqeffataa waliin tuyne abbumaatu itti gaafatama jee himaa jira sunuuni dadhabe ofirraa gattaa'ii hin rakkatinii haga gartee qomti teegeessullee dhooftee nama agarsiisini cinuma tokko nama agarsiisi khunsiif illee gaarii miti deebisiitii hodhadhuu jennaan gartee waan nama qaraa'isaa jirtu kan jazakallahu sheekh gaafii dhumaatiin isin gaafadha inshaallah sagantaan illee goolabamte fakkaatti nuti akka amantii islaamaa qofatti waan kana dhaabbannee balaaleffachuus haa taatu namoota akkanaa ilaalcha akkanaa qaban kana karaa sirriititti akka deebi'an yoo barbaadan amantii isaanii karaa nagayaatiin barsiifachuu akka qaban dhaamuun alatti Oromoon gurra magaalatti bade magaalatti deebifatan waan jettuuf jecha abbootiin amantii biraa abbootiin amantii waaqeffannaan amantiidha tan namni tokko irratti waliin dhibne kiristaanummaan amantiidha
amantii tana ummata Oromootu qaba. Oromootu amantii Islaamaa qaba. Oromootu amantii waaqeffataa qaba. Oromootu amantii kiristaanaa qaba. Oromootu amantii biraatillee qabaachuu ta'a. Amantii sadeen san qofallee jechuu hin dandeenyu. Biyya teenya qofa keessatti malee. Tanaaf eegaa akkana taate egaa amantiin hundi abbaa qabdi. Nama isiif dhimmamu qabdi. Yoo islaamummaa irratti namni duulaa oolee maqaa isaanii jalatti dahoo godhatee akkuma amma dura gaafa daaroo labuutitti rakkoon uumamtee bayyana sanbatoo abbaa gadaa Oromoo jechuun wanti tun sirna gadaatiin akka walitti hin dhufne bayyana sanbatoo abbaa gadaati amantiin isaa immoo kiristaana waaqeffataati miti akka amantiin waaqeffataa Oromummaa guutuu siigaltee bakka hin buune taate achitti wanti ibsu jechuun inni abbaa gadaa Oromoo guutuuti garuu amantiin isaa kiristaana abbootii gadaatii jira akka shaamirree funtanatu itti san amantiin isaa islaam abbootii gadaa booranaatii jira amantiin isaanii waaqeffataadha namuu akkanatti amantii isaaniiti wal kabajanii waliin jiraachuu jiranii abbootiin amantii biraa warreen amantii waaqeffataa hoogganan akkasuma warreen amantii kiristaanaa hoogganan warreen amantii teenya ganamaa galgala dalagaa godhatee arrabsaa jiru kana akka nu walitti hin buuneef nageenya amantii hunda jidduutti buusuuf abbootii amantii amma dubbanne tana hooggananirraa maaltu eegama namoota akkanaa amantii biraatirraa dhorkuun haa taatu namoota maqaa isaan arrabsaa jiru namoota akka namni isaanirratti duuluuf uummata kakaasaa jiru kana haala kamiin qabuutu gaariidha jetteeti abbootii amantii biraatiif dhaamsa dhaamta. Dhaamsi nan dhaamu tokko abbootii amantiiti. Lammaffaa saba biyya teenya keessa jiraatu kana. Sadaffaa warra miidiyaatiif hin dhaama. Warri gartee maqaa amantii inni gartee kileem godhu tanaan deemu kunis zaahiratti abbayanii yoo yaada isaa kana akka inni isaanirraa hin ta'in qurxii itti himuu qaban jechuu bakka nun buutu jedhanii. Amantiin gartee islaamatii fi ta kiristaanaa irratti duulaa jira usela. Amantii islaamaa bataskaanni akka diigamu hunoo achirraa dubbataa jira. Masjidilleen gartee akka inni diigamu achirraa awaajaa jira miti. Isiin tun bataskaaneetti isiin tun hunoo isiin islaametti tun jeeti hunda waliin dhayaa jira. Kanammoo namuu akka namticha kana ofirraa gartee gareen inni kileem godhee ji'u sun akka isaanirraa hin ta'in akka gartee as bayanii ofirraa himan. Lammaffaa meediyaan nama akkanaa kana isumaafuu gaarii miti. Meediyaan hawaasan jiraata. Gaafa hawaasni walitti bu'e jiruun meediyaatis hedduu xiqqaatti. Ni sodaachifamtis. Tanaafuu meediyaanis nama akkanaa kana innilleen haa har'ana fiddanii jee haa himatu nama akkanaa kana meediyaanis meediyaa irratti odoo inni meediyaa irratti ol ba'uu baate har'a nuti waan kana hin dhageenyu jechuu meediyaan nutti facaaseemi meediyaalleen achirraa hogga laallu gaafuma nagayaa gaafate gaafuma nagayaa tagartee gaazexeessan gaafate jibbansa islaamummaatti jijjiire sun jaarsi jibbansa islaamummaa ishiin ammallee irra deebi'ee gaafii sirreessuuf tattaaffii godha meediyaalleen gartee bakka san irratti waa takka waan komannoon qabnu ammaa fi garuu waan akkanaa kana fuulduraaf xiinxalee laalee eenyutu miidiyaa kanarratti ol bayaa hafuurri isaa kun hagam takka ajaa'aa ofirraa laaluu qaba. Jazakallah. Barakallahu fiika sheekha keenya sagantaan teenyallee gola barra geessee jirti. Daawwattootuma keenyatti dhaamsa xumuraa dhaammannee sagantaa tana goola buutu nuu hafe osoon anilleen taaliqaan qabuun kan inni dura daqiiqaa takka keessatti dhaamsa waliigala waan narraa hafte jettanii qabaattan yoo jiraatte dabarfadha inshaallah akkas sagantaa goolabna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Obboleeyyan akkas egaa inshaallah taala waan haasofnu kana keessatti yoo dogoggora keenya gartee ni fudhannaa nu himaadhaa waan dubbannu kana keessatti yoo haqa dubbanne gartee rabbiirraa yoo ammoo gartee waan haqan qunnamne dubbadhee lubbuu tiyyaa fi shayxaanarraa garuu haa ta'u bakka jirtanitti nama miidiyaarraa maqaa saba amantiitiin maqaa sabaatiin saba tokko maqaa amantiitiin walitti buusuudhaaf islaamummaa keessafuu akka malee irratti xiyyeeffatee arrabsaa jiruuf toltuu yaada meediyaallee waan akkanaa kana akka nutti hin facaafne isaanifillee toltuu yaadadha abbichuma sanillee akka saahibattis yoo qabeeytan taate tilifoonanis tahee duuba isuma kanaafillee gorsa kennaadha bal'isee xiqqoo haalaaluu amantii namaa takka hoggaa ka'ee islaamummaa arrabsee nama biliyeena lama arrabsaa jira jechuu akka inni xiinxalullee tanumaaf ogaa obboleeyyan maajirratti TV islaamaa kanallee galatoonfataa dhaamsa bareedaa kanallee ka isin biratti facaasaa jiru ana malee anarra anan asiin dubbataa jira malee TV islaamaa kana yeroo gabaabaa booda saayitalaayit irra baan gaafa saayitalaayit irratti ol baane
waan amma nuti arra asii jennu kana addunyaa guutuutu dhaga'uudhaaf jira yoo arra namni 3,000 fi 10,000 ka sheer godhu ta'e gaafa san keessatti guyyaa tokkotti bakkiti kun 1,000 bira ga'uudhaaf ta'a duuba TV Islaamaa kana akka gartee onnee teessan keessa jiraatee itti yaaddanii wal yaamuuf jirra saayitalaayit irratti baasuuf yoo tokkicha kana saayitalaayit irratti TV Islaamaa kana baasuu hin dandeenye dhugaadha akka tokkotti akka namni nuun juusan numa qabna akka ofiin hin jenne nutilleen insha Allahu ta'ala abdii isinirraa qabna jabaadhaadha nu hordofaadha nu dhaggeeffadhaadha faana jala nu bu'aadha wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maashaallah jazakallahu khairan sheekh keenya yeroo keessummaa teetirraa yeroo bareedduu tana nu kannitee gaa rakkoo amantii teenyatti fuula as deebitu hundarraa yeroo hunda adda durummaan dhaabbattanii deebisaa irraa kannitanii arrallee yeroo teessan nu qooddanii akkanatti dhuftanii waan kana sagantaa tana bareechuu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna rabbiin bakka irraa dhuftanitti illee nagaan akka isin deebisuu anaa fi akkasitti namoonni sagantaa tana dhageeffachaa jiran hundinuu sheekha keenya du'aa godhaa fi bakka isin qubatanillee rabbiin qubsuma gaarii isin haa godhu imaama adlii hawaasa jidduutti muruu imaama hawaasa waa barsiisu imaama hawaasa jaalatu hawaasni jaalatu imaama guyyaa qiyaamaa ma'muuma isaa if dura qabee jannataan deemu rabbiin isin haa godhu isin jenna rabbiin amaanaa isin baadhattan tana isin irratti haa eegu rabbiin umrii isin haa dheeressu ilmi teessan maatii teessan hunda keessa barakaa isin haa kaayu jenna jazaakumullahu khairan faadha sheekha keenya daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa hanga ammaa daawwachaa jirtan sagantaa addaa tan haala yeroo irratti xiyyeeffattuu turte dhaamsi dhumarratti dabarfachuu barbaannu viidiyoon kun bakka hedduu dhaqaa namoota hedduu daawwata mootummaan teenyalleen mootummaan jijjiiramaa tan amma biyya teenya hoogganaa jirtu rakkinoota amantii walitti buusee jijjiirama isaan ganamaa fi galgala hirriba irratti dhabaa jiran kana nama fashaleessuuf tattaafatu akka osoo hawaasni amantiin wal qoodee walitti bahee dhiigni namaan dhangala'in mootummaan nageenya hawaasaa eeguuf dirqama qabdi waan taateef dirqamnummaa mootummaa guddaanuu nageenya hawaasa isii eeguu waan taateef jecha mootummaan biyya teenyaa mootummaan jijjiirama amantuma akka kabajjetti amantii hundaaf akka walqixxummaa kannitetti namoota yeroo yerootti bahee biyya san keessatti osoo amantii fi karaa nagayaatiin calaqqifachuu danda'u amantii namaa maqaa xureessuudhaan kijiba amantii irratti uumuudhaan akka hawaasni amantii san deeggaru ol ka'ee hawaasa biraati irratti bobbahu taasisu hunda mootummaan dura dhaabbattee seera jala oolchuufis nama kana bakka inni jirutti olola akkanaa kana akka dhaabu dirqama qaba waan ta'eef mootummaan illee dhimma kana xiyyeeffannoo keessa galchite namoota akkanaa murna akkanaa hunda seeratti dhiheessitee akka inni amantii namaatirraa gabaabbatu taasistu kabajaan isaan gaafanna akkasuma miidiyaaleen biyya teenya keessa jiran namoota dhiphina sammuu qaban namoota dhiphina amantii qaban namoota waan ifii malee wantoonni nama biraa isaaniif hin taane warroota akkanaa warra miidiyaa san irratti dhihaatee saba guddaa maqaa xureessu warra miidiyaa san irratti dhiqqaatee amantiilee gurguddoo jiran biraa maqaa xureessu amantii irratti olola banu wantoonni akkasii hawaasa walitti buutee biyya teenya nageenya dhorkite waan taateef namoota fiddanii miidiyaa keessan keessatti interview gootan namoota akka hawaasni irraa baratu fiddan nama nageeyaa tahu nama sammuunsaa nagee qabdu tahu nama dhiphummaa amantiin qabne tahu akka addaan laallattanii dhiheeffattan isin gaafanna yoo namni san sagantaa san keessatti harkaa bahee yaada mataa isaa calaqqifatellee ilmi namaa dubbachuu irratti bilisummaa waan qabuuf jecha miidiyaan inni irra taa'ee dubbatu sanitti yeroo dubbatu san akka wanni inni dubbachaa jiru miidiyaa isaanii hin calaqqisiisne akka wantoota amantii walitti nama buusanirraa illee gaazexeessaan taa'ee gaafatu san kabajaa gaazexeessaatii fi hojii gaazexeessaa waan ta'eef jecha namoota amantii irratti xiyyeeffatanii amantii namaati irratti duula banan nurraa haa qabanii isiniin jenna. Tanaaf daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa kanneen sagantaa tana jalqabarraa eegaltanii hanga ammaatitti daawwachaa turtan galatooma isiniin jecha sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti haadha wabillaahi tawfiiq وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا ربي من أخلي أقولي تقريبا جعلنا خولي كمروه والجيبني مرنا خلق البهري
ربي يجعل جالنا يا إخواني أكا سهاب تدراني أقول ما فكيساني والردابة برقى دلاماني جلا نوها قدويني يا ربي من أخلي أقولي تكريتك جعلنا خولي القبل والجبني مولنا خلد البهري كان يا خيرين نقجيه الجوع كان نراقدتو قد قمجو كان ربي سداتو خيفي زادوك ربي التمني نريد أوحدا خان الرائف وفرنت بني يا ربي من أخلي أقولي تقريبك جعلنا خولي قبل والجبني بولنا خلد البهري